እና የስነ ምግባር ትምህርታችን ዛሬ ቀጣዩን ክፍል ነው የምንማረው። ስለዚህ ሁላችሁም ያው ድምጽ ሪከርድ አድርጉ። ነምቶኮ ሰገሌ ሪከርዲያ ታሲሱ ቢፋከሲትን እትዴምና ጀቹራ። እግዚአብሔር ይመስገን። እንግዲህ ቀጥታ የምንሄደው ከአስሩ ትእዛዛት መካከል አራተኛው ላይ ደርሰን የቆም ነው። ሰንበትን አክብር የሚለውን አይተን ከዛ አራተኛው አባትህንና እናትህን አክብር የሚለው ላይ ነው የቆም ነው። ይሄ አራተኛ ህግ ነው። ዘጸአት ምዕራፍ 20 ቁጥር 12 ላይ ነው ይሄን ቃል የምናገኘው። ወላጆች ለልጆቻቸው መገኛዎች ናቸው፣ ምንጭ ናቸው። ወላጆች ለልጆቻቸው አሳዳሪዎችም ናቸው፣ ተንከባካቢ ናቸው፣ አሳዳሪዎች ናቸው። ወላጆች ለልጆቻቸው ምግብ አቅራቢዎች ወይም መጋቢዎች ናቸው። ወላጆች ለልጆች አሳዳሪም ናቸው። ወላጆች ለልጆች ጠባቂዎችም ናቸው፣ አስተማሪዎችም ናቸው። እንግዲህ በዚህ ምድር ላሉ ልጆች የመጀመሪያ ደረጃ ትምህርት ቤት የሚባሉት ወላጆች ናቸው እና እንደዚህ የሚያደርጉላቸውን ወላጆች ልጆቻቸው ሊወዷቸው ሊያከብሯቸው ይገባል። መጀመሪያ ወላጆቻችንን እናት አባቶቻችንን መውደድ ያስፈልጋል። ከመውደድ ቀጥሎ ያለው ደግሞ ማክበር ነውና ወላጆችን ማክበር እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው። ማክበር ብቻም አይደለም፣ ልንታዘዛቸውም ይገባል። እነሱ በሚያዙን ቦታ ላይ እሺ ብለን የመገኘት ኃላፊነት አለብን ማለት ነው። ይሄ የሚያስገነዝበን ወይም ከዚህ የምንረዳው አምላካችን እግዚአብሔር ወላጆቻችንን በማክበራችን የሚሰጠን በረከት ስላለ ነው። እንዲያውም እድሜህ እንዲረዝም ብሏል አምላካችን እግዚአብሔር። እድሜሽ እንዲረዝም ብሎናል እግዚአብሔር አምላካችን። ስለዚህ ወላጆቻችንን የምናከብረው እድሜያችን እንዲረዝም ነው። ይሄ ማለት አባት እናትን ማክበር በምድርም እድሜን ያስረዝማል ማለት ነው። እድሜን ይሰጣል ማለት ነው። ቀን ይጨምራል ማለት ነው። ማህበራዊ ግንኙነታችንን ሁሉ የሚወስነውና መሰረት የሚሆነው የመከባበር ህግ ነው ወይም ከመከባበር የሚመነጭ ነው ማለት ነው። ስንከባበር ነው ሁሉ ነገራችን የሚያምረው። መከባበር ሲኖር ነው መልካምነት የሚኖረው እና ትኩረት ልንሰጥበት ይገባል። ይሄን ቦታ ይሄንን ቃል እጅግ በጣም አድርገን ልንገነዘበው ይገባል። ዋናው ነገር እግዚአብሔር ወላጆቻቸውን በሚያከብሩና በሚታዘዟቸው ልጆች ደስተኛ መሆኑን መግለጥ ነው። እግዚአብሔር እናት አባቶቻቸውን የሚያከብሩትን ወይም በሚያከብሩት ሰዎች ወይም ልጆች ለእናት ለአባቶቻቸው
በሚታዘዙ ልጆች የሚደሰቱት ወላጆች ብቻ አይደሉም፣ እናት አባት ብቻ አይደሉም፣ እግዚአብሔርም ደስተኛ ነው። ይደሰቱ፣ እግዚአብሔርም በእኛ ይደሰታል። እና በተለይ ይሄን ቃል ሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ ለቆላሲስ በጻፈው መልእክቱ ልጆች ሆይ ለወላጆቻችሁ በሁሉ ታዘዙ፣ እንዲህ ማድረግ ይገባናል፣ ይህም እግዚአብሔርን ደስ ያሰኘዋልና ብሎናል። ቆላሲስ ምዕራፍ 3 ቁጥር 20 ላይ እናገኛለን። ኤፌሶን 6:1-4 እናነባለን። በእርግጥ ስለዚህ እግዚአብሔርን ደስ ማሰኘት ነው እናት አባትን ማክበር ማለት። አድርጉትም ያለው ሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ ይህንን ውጤት በአግባቡ ስለተረዳ ነው። በስጋ የወለዱንን አባት እናቶቻችንን ብቻ የሚመለከት አይደለም ይሄ ቃል። እናትና አባትህን አክብር የሚለው እኛን የወለዱንን ብቻ አይደለም የሚመለከተው። ታዲያ እነማንን ነው ትሉኝ ይሆናል። እንደ አባትና እንደ እናት የሚሆኑንን የእድሜ ባለጸጋዎች ሁሉ ያካትታል። እድሜ የገፉ አረጋውያንን ሁሉ ማክበር ከኛ ይጠበቃል። የክርስትና አባትና እናትንም ማክበር ያስፈልጋል። መምህራኖቻችንንም ማክበር ያስፈልጋል። ይሄን መፈጸም ነው እንግዲህ የእግዚአብሔርን ትእዛዝ የእግዚአብሔርን ቃል እንደመፈጸም የሚቆጠረውና እግዚአብሔርን የሚያስደስተው። ከሁሉ በፊት ሰማያዊ አባታችን እግዚአብሔርን ማክበር ነው። ከዚያ ደግሞ በዚህ ምድር ስንኖር የወለዱንን ብቻ ሳይሆን እስካሁን ያልናቸውን ሁሉ ማክበር ደግሞ ተገቢ ነው ማለት ነው። እኛም ይህን አውቀን እንደሰማንና እንደተማርን እንደተነገረን በዕለት ተዕለት ማህበራዊና ቤተሰባዊ ህይወታችን ውስጥ ይህን ተግባር ለመፈጸም መጣር አለብን። ጥረት ማድረግ አለብን። ወላጆቻችን ለኛ መልካም ነገር ማድረግ ቢሳናቸው እንኳን ወይ ከእጃቸው ቢያጡ እንኳን እኛ ግን አምላካችን እግዚአብሔር ያዘዘንን ሁሉ መፈጸም አለብን ማለት ነው። ስላበሉን አይደለም፣ ስላጠጡን አይደለም የምናከብራቸው ሕገ እግዚአብሔር ስለሆነ ነው። አምላካችን ቅዱስ እግዚአብሔር ይህን የተማርነውን ትምህርት በልባችን ላይ ይሳልልን። ሀደፊ አባኬ ከበጂ ጀዳ አቦሚ አፍራፋ ከነ አርገኑ ሴራ በኡ ቦቆና ዲግዳማ ለኮፍሰ ኩዳለማ irratti haadha fi abbaa kan jedhaman maatii keenya. Haadha fi abbaan ijoollota isaaniitiif hundeedha, bu'uura, ka'umsa. Haadha fi abbaan bulchitoota ijoolleeti. Haati fi abbaan soortota yookiin nyaachistoota ijoolleeti. Haadha fi abbaan guddistoota ijoolleeti. Haadha fi abbaan eegdota ijoolleeti.
Haadha fi abbaan barsiistota ijoolleeti. Manni barumsaa inni jalqabaa jedhamuun kan beekaman maatii yookiin haadhaaf abbaadha. Waan kana hunda irraa argataniif ijoolleen maatii isaanii haadha fi abbaa isaanii jaallachuu qabu. Haadha fi abbaa isaanii kabajuu qabu. Haadha fi abbaa isaaniitiif ajajamuu qabu. Abboomamuu qabu. Egaan jechi kuni bu'aa ofii danda'e qaba, mataa ofii ni qaba. Wanti kanaan argannu, eebbi kanaan argannu ni jira. Waaqayyoon abbaan keenya waan nuun jedhe jira. Umriin kee akka dheeratu nuun jedhee jira. Umrii namaaf dheeressa, guyyaa namaaf kenna. Balaa namarraa ittisa. Abbaa fi haadha ofii kabajuun biyya lafaa kanarratti umrii dheeraa namaaf kenna. Haadhi fi abbaan keenya yaa ilma koo, yaa intala koo, lafa nani gahe gahii, umrii nani argadhe kana argadhu, umrii siif haa kennu jedhanii nu eebbisu. Waaqayyoon akkuma jedhetti eebba abbaaf haadha keenyaa keessa bulee nuuf umrii nuuf dabala. Yaa saba Waaqayyoo, walitti dhufeenyi hawaasummaa kumiyyuu irran deebi'a jecha kana, walitti dhufeenyi hawaasummaa kumiyyuu kan murtaa'u wal kabajuu irratti. Namni waliin kabajne taanan hawaasummaan hin jiraatu. Walitti dhufeenyi hin jiraatu. Kanaafuu haadha fi abbaa kee kabajii isa jedhu kana gammachuudhaan fudhachuun nurraa eegama jechaadha. Xiyyeeffannoo itti kennuun barbaachisaadha. Qalbeeffachuun barbaachisaadha. Waaqayyoon illee ijoollee haadha fi abbaa isaanii kabajan, ijoollee haadha fi abbaa isaaniitiif ajajamanitti ni gammadaa jedha kitaabni qulqulluun. Ijoollee haadhaaf abbaa kabajanitti Waaqayyoon ni gammada. Haadhaaf abbaa qofa miti kan ijoolleetti gammadu. Ijoollee akkasiitti jechuudha. Waaqayyoon illee itti gammada. Duukaa bu'aa qulqulluu Phaawulos ergaa isaa gara Qolaasiis, uummata Qolaasiis, kiristaanota Qolaasiisiif erge irratti yaa ijoollee koo, haadha fi abbaa keessaniif waan hundaan ajajamaa fi akkas gochuun nurraa eegama. Kunis Waaqayyo ni gammachiisaa jedhe. Qolaasiis boqonnaa 3:20 fi Efesoon 4:1-4tti. 6:1-4tti dhiifama. Efesoon boqonnaa 6:1-4tti. Yaa saba Waaqayyoo, ajajni kuni, abboommiin kuni maatii warra fooniin irraa dhalanne qofa kan ilaallatu miti. Isaaniif qofaan kan daanga'e miti. Akka abbaatti, akka haadhatti nuuf ta'uu kan danda'an, bara isaanii kan geggeessan, umrii guddaa kan qaban abboota fi hawwan keenya hunda ni ilaallata. Kabajuu qabna jechuudha. Haadha kiristinnaa fi abbaa kiristinnaallee ni ilaallata.
barsiisota dubbii waaqayyoo nutti himan sagalee waaqayyoo nu barsiisanillee ni ilaallata. Inni haadha abbaa kee kabaju jedhu kuni keessi isaa ergaan isaa bal'aadha. Nus kana beekuu qabna jechaadha. Erga beekne hoo akkuma dhageenye fi akkuma baranne kanatti, akka barsiifamne kanatti, akka hubanne kanatti jireenya keenya yeroodhaa yerootii keessatti, hawaasummaa keenya keessatti, maatii keenya keessatti waan baranne kana hojiirra oolfachuuf, waan hojiitti hiikkachuudha. Carraaqee gochuun nurraa eegama. Tattaafachuun nurraa eegama. Waaqayyoon abbaan keenya waan nu barsiise kana akka hojiirra oolfannu inni umrii bara baraa nuuf haa kennu. Jireenya biyya lafaa nuuf haa eebbisu. አምስተኛው ሕግ በዚህ በኦሪት ዘጸአት ምዕራፍ 20 ቁጥር 13 ላይ የምናገኘው አትግደል የሚለው ነው። በደንብ እናስተውል። ይሄ አምስተኛው ትእዛዝ ነው። አትግደል ይለናል። ይህ ትእዛዝ በቀጥታ ክቡር ከሆነው ሕይወት ጋር የተገናኘ የተያያዘ ነው። ክቡር ከሆነው ሕይወት ጋር ድርጊቱ ከሟች በበለጠ የገዳዩን ዕድሜ፣ ሕይወት፣ ሕሊና፣ ሞራል መጨረሻ የሚያበላሽ ታላቅ ኃጢአት፣ ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ የሚያበላሽ። የሞተውማ ተገላገለ፣ ለገዳይ ይብላኝለት። ለጠፋውማ አይደለም፣ ለአጥፊው ወዮለት። ሰው የእግዚአብሔር ሕንጻ ነው። ሰው የእግዚአብሔር የእጅ ሥራ ነው። አምላካችን ቅዱስ እግዚአብሔር እኛን በእጆቹ መዳፎች ነው የቀረጸን። በዚህ ዓለም የሚገኝ ማንም ሰው የሰራውን ስራ ሌላው ተነስቶ ዝም ብሎ ቢያቃልልበትና ቢያፈርስበት ጸጥ የሚለው አይደለም። ዝም ብሎ አይመለከትም። የሰራነውን ስራ ሌላው ሰው ቢያበላሽ እኛ ዝም ብለን አንመለከትም፣ ደስተኞች አንሆንም። እግዚአብሔርም የእጅ ስራውን ሕንጻውን የፈለገውን ያህል አመፀኛ እንኳን ቢሆን ያ ሰው ከሕግ ውጪ ማንም እንዲያፈርስበት አይፈልግም። ማንም እንዲያፈርስበት የእግዚአብሔር ሕንጻ ነው። ስለዚህ እንድንገልለት አይፈልግም እግዚአብሔር። እንድንገልበትም አይፈልግም እግዚአብሔር። የሚያደርጉት ሰዎች ካሉም እንኳን የፈጠራቸው አምላክ እግዚአብሔር ይበቀልላቸዋል። ዝም ብሎ አይመለከትም እግዚአብሔር። ተበቃይ አምላክ ነው። ይሄ ሰው አየኝ አላየኝ ተብሎ በድብቅ እንኳን ግድያው ቢፈጸም የሕይወት እግዚአብሔር ነው። የአጥፊው የገዳዩ ሰው ሕሊና ተመልከቱ። በደሉ በተፈጸመበት ሰው ደም ወይም ነፍስ በዚያው የሚኖሩ ስነ ፍጥረቶች ሁሉ ይመሰክሩበታል። እግዚአብሔርም እነዚህን ምስክር አድርጎ ይቀጣዋል፣ ይበቀለዋል ማለት ነው ገዳዩ። ስለዚህ ነፍሰ ገዳይ ከመሆን በሰው ደም ውስጥ ጣታችንን ከመንከር ልንጠነቀቅ ይገባል።
ሰው ሰውን የሚገድለው በስጋው በአካሉ ብቻ አይደለም። ያለውን ጥራቱን በማሳጣት ሞራሉን በመስደብ ሞራሉን በመስበር ያው ይሄ የስጋ ግድያ ብቻ አይደለም። ስንት አይነት ግድያ አለ። ሞራል የሚገሉ አሉ። ስራውን ጥራት የሚያሳጡበት አሉ። ከሃይማኖት የሚያወጡ የሚያጠራጥሩን አሉ። ልክ ከግድያ አይተናነስም። ሰውን ከሃይማኖቱ ማፈናቀል ራሱ መግደል ነው። የሰውን ታሪክ በሐሰት በማበላሸት በእንደዚህ አይነት አካሄዶች የሚንቀሳቀሱ ሰዎች ሁሉ ነፍሰ ገዳዮች ናቸው። ህገ ወጥነት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሁሉ ነፍሰ ገዳዮች ይባላሉ። ይህን ተግባር የሚፈጽሙ እኛም ተመሳሳይ በሆኑና በተጠቀሱ የግድያ ተግባራት በቀጥታም ሆነ በተዘዋዋሪ ምናልባት ግድያ በቀጥታ ብቻ አይደለም፣ በተዘዋዋሪ ገዳይ ብቻ ሳይሆን አስገዳይም አለ። በዚህ መንገድ እንዳንሳተፍ ከፍተኛ ጥንቃቄ ልናደርግ ይገባል። አምላካችን እግዚአብሔር ለእያንዳንዳችን አስተዋይ ልቦናን እንዲሰጠን መልካም ፈቃዱ ይሁንልን። አቦሚ እንሸነፋን ኢነጄስኒ ጀዳ ጨቀሰ ከና seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 13 irratti ni argan. Abboommiin kuni ajajni kuni kallattumaan jireenya namaa lubbuu namaa waliin hidhata kan qabu. Waa'ee lubbuu namaatiin hidhata qabu. Keessumattuu nama du'u qofa osoo hin taane waa'ee umrii ajjeestuu sanaa, waa'ee jireenya nama ajjeessu sanaa, waa'ee sammuu nama sanaa, waa'ee hamilee nama sanaa. Dhumarra namni suni ofuma isaatiinuu kan du'ellee du'ee inni jiru sun immoo jireenyi isaa baduu akka danda'u. Gochaan akkasiitis gochaa sukkaaneessaa, gochaa cubbuu Waaqayyo fuulduratti illee balaaleffatamaa ta'e ta'uu ni hubanna jechaadha. Maalifi namni gamoo Waaqayyooti. Harka Waaqayyootiin ijaarame. Harka Waaqayyootiin uumamne. Waan tokko sin yaadachiisuu barbaada. Addunyaa kanarratti eenyumtuu hojii nuyi hojjenne utuu nu duraa balleesse afaan keenya qabannee harka keenya marannee callisnee hin ilaallu. Maaf akkas na duraa taasifte jennee gaafanna. Akkasuma Waaqayyoon ilmi namaa hojii harka isaa waan ta'eef, Waaqayyoon harka isaatiin nu tolche waan ta'eef, ammuma fedhellee ilmi namaa yakkamaa ta'u, ammuma fedhellee ilmi namaa cubbamaa ta'u, garuu Waaqayyoon namni ajjeechaadhaan akka adabamu hin barbaadu, hin fedhu, hin eeyyamu. Namoonni kana raawwatan yoo jiraatanis Waaqayyoon nama nuti lubbuu isaa balleessine sana uume suni callisee nun ilaalu. Haaloo nurratti ba'a. Tarii namni na argee na nagarree jennee dhokannee ajjeesuu dandeenya ta'a. Garuu waan tokko hubachuun barbaachisaadha. Waan tokko beekuun barbaachisaadha. Innis maaliin? Abbaan jireenyaa Waaqayyoo akka ta'e. Akkasumas immoo sammuun nama ajjeesuu sanii akka boodarra xuraa'u.
akkasumas immoo lubbuun nama nu ajjeefnu yookiin lubbuun nama hambiraatiin du'ee sanii akka faraddu akka iyyitu dhiigni namaa akka nageenya namaaf hin kennine. Kanarratti illeen bineensonni naannoo sana jiran illee ragaa bahuu akka danda'an kuni dhugaa Waaqayyoo ta'uu amanuu danda'u qabna jechaadha. Ragaa nutti ba'u. Laftii fi Waaqni illee ragaa nutti. Wanti nuti namni na nagarre jennee raawwannu suni Waaqayyo fuulduratti ifa jecha. Waaqayyos kan ijji namaa nagarre kana Waaqaaf lafallee ragaatti taasiseet nama sanarratti haaluu ba'a jecha. Maaliif hojii harkasaa waan duraa balleesseef gamoo Sillaasee waan diigeef namni sun ni gaafatama. Yaa saba Waaqayyoo jireenya keenya keessatti wanti hubachuu qabnu tokko yoo jiraate namni nama kan ajjeesu foon isaatii qofa miti. Qaama isaa qofa miti. Masaa isa jiraataa ta'e sana reeffatti jijjiiruu qofa miti. Maal fa'iin ree jennee wanti lafa kanarratti jireenya keenya keessatti ajjeechaadhaa gadi miti kunii ajjeecharraa kan xiqqaatu miti kan gadaanu miti kunii jennee fudhachuu qabnu tokkos ni jira jechaadha. Kanaan wal qabsiise. Maalinni innis hojii nama tokko qulqullummaa dhabsiisuun ajjeesurraa gadaanaa miti. Hamilee nama tokko cabsuun burkuteessuun ajjeesurraa gadi miti. Nama tokko amantaa isaa keessaa akka fonqolu akka ba'u amantaa isaa akka jijjiiru akka galu nama shakkisiisuun ajjeesuu gadi miti. Seenaan nama sanii hadheessuudhaan xureessuudhaan maqaa namni sun hin qabne seenaa namni sun hin qabne irratti uumuudhaan maqaa isaa cilee dibuudhaan akka hin fudhatamne akka hin gurguramne akka hin beekamne taasisuun ajjeessuudha gadi miti. Kana hunda beekuun barbaachisaadha. Kanaafuu cubbuu akkasii kana cubbuu akkasiin wal fakkaatu hundumaa raawwachuun qixxee nama ajjeesuuti. Qixxee lubbuu baasuuti jechaadha. Kanaafuu jireenya keenya keessatti kallattiidhaanis alkallattiidhaanis gochaa akkasii raawwachuu yookiin raawwachiisurra of eeggachuu qabna jechaadha. Kuni gochaan akkasii kuni naamusa gaarii kiristaanummaa biratti jibbamaadha. Balaaleffatamaadha. Kanaaf Waaqayyoon abbaan keenya guyyaa har'aas barnoota keenya keessatti seerota jiran keessaa isa kana kan nu barsiise naamusa gaarii kiristaanummaa keenya kanaan wal qabsiifnee kanaan wal simsinee cubbuu Waaqayyoon ittiin gaddu kana cubbuu jireenyi namaa keessatti badu kana ofirraa fonqoluu faccisuu dhiibuu qabna jechaadha. Waaqayyo abbaa keenyatti siquu qabna jechaadha. Waaqayyo abbaa keenyatti firoomuu qabna jechaadha. Hojii Waaqayyoo hojii Sillaasee kuni raajidha kuni dinqiidha jennee fudhachuun nurraa eegama. Yoo kana raawwanne Waaqayyo waliin jiraanne yoo akkasiin jiraanne naamusa gaarii kiristaanummaatiin saba eebbifame uummata eebbifame ijoollee eebbifame ijoollee Waaqayyoo waliin jiraatu nu taasisa jechaadha. Hundaafuu Waaqayyoon abbaan keenya cubbuu akkasii irraa akka nu eegu eeyyama isaa nuuf haa ta'u.
አምላካችን ቅዱስ እግዚአብሔር እንዲህ ካለው ኃጢአት እንዲህ ካለው መሳሳት እንዲጠብቀን እንዲከልለን መልካም ፈቃዱ ይሁንልን። ይህን ሐሳብም ከህሊናችን እንዲፍቅልን በዚህ ጎዳና ላይ ለተሰማሩ ሰዎችም ልብ እንዲሰጥልን አምላካችን እግዚአብሔር ፈቃዱ ይሁንልን። ዛሬ ባለን ክፍለ ጊዜ ያው የቀኑን በዚህ መልኩ አሁን አካክሰናል ወይ ተምረናል። ነገ በተለመደው ሰዓታችን እንገናኛለን። ያስተማረን የመከረን ወደ ህይወት መንገድ ያመጣን በዚህ በክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ህይወታችንን እንድንዳስስ የፈቀደልን አምላካችንና አባታችን ቅዱስ እግዚአብሔር ስሙ የተባረከ ይሁን።